Halkan 15 nama maraa Rabbiin araarama jedhan, nama lama malee. Nama lama qofatu araaraman arganne jedhan. Namni marti araarama Rabbiitiin gala halkan bulii 15. Eenyu namni lamaan kun? Rabbi sitti maganfanne, jalaa nu baasi. Yaa Rabbi, jalaa nu baasi. Nama araarama argatee ji'a bareedaa, ji'a milkiin keessa muramtu, ji'a jannanni keessa banamu, ji'a ibiddi keessa cufamtu, shayxaanni hidhamu san milkaaf Rabbi nu haa taasisu. Eenyu namni lamaan kun? Tokkoffaa irratti mushrika. Nama Rabbitti shirkii godhu Rabbi dhiifama isaan godhu. Nama shirkii godhu, xaphii saankii shirkii karaa roga meeqaatiin sirraa argamu, karaa meeqan takkumamaan ta'an guddistee, dalaydee, xiqqeessitee, Rabbitti sharraktee, namni shirkii godhu araaraman argatu. Shirkii kara hedduun godha namni. Ibaadan kun ibaadaa namni arrabaan godhutu jira. Ibaadaa namni jechaan godhutu jira. Gocha ufiitiin godhutu jira. Tokko dubbiin dubbatee arraba isaatiin ibaadaa godhuu dandaya. Qaama ufiitiin ibaadaa godhuu dandaya. Qalbii ufiitiin ibaadaa godhuu dandaya. Horii ufiitiin ibaadaa godhuu dandaya. Waa meeqa? Lakkaa jirtanii? Afuri. Tokko jechaan godhuu dandaya. Lama gochaan godhuu dandaya. Sadi qalbiin godhuu dandaya. Afur horii isaatiin godhuu dandaya. Kana afuran keessatti shirkiin jiraannan araaraman argattu. Ka arrabaa kaminni, ka jechaa gochaa kaminni, ka qalbii kaminni, ka horii kamii isinii hima. Tokkoffaa, wanni namni arrabaan dubbatu azkaarri garagaraa, zikriin garagaraa arrabarraa baatu, Qur'aana qara'uun, namni dirmannaa barbaaduun ebelu kiyya na gargaari, waan nami danda'u yoo ta'e rakkoo hin qabu. Waan nami hin dandeenye yoo ta'e Rabbitti sharraktee jirta. Nami gumaachi ilmee sii godhuu hin danda'u. Qabrii kadhattee, fakkeenyaaf ani ilme dhabee naa kennii jechuun shirkii. Waan nami danda'u ta'u, bishaan kan nar qabadhu, akkas naa godhu, waan nami danda'u irratti rakkoo tokko hin qabu. Waan namni argamsiisuu hin dandeenye irratti nama gargaarsifatuun shirki. Arraba kana eeggatuun bareeda. Hattan namni saree ofiitiin shirkii godhaa jedha Abdallah ibn Abbaas. Saree ofiitiin. Rabbitti shirkii godhuu dandaya saree. Akkamitti? Fakkeenyaaf namni tokko saree manatti kunuunsee, qallabsiisee, leenjisee, saree deemi jedhan deemii beeytu, taa'i jedhan taa'uu beeytu, dhaabbadhu jedhan dhaabbachuu beeytu, saree ajaja fudhattu. Saree akkasii manatti kunuunfateeti osoo sareen tun jiraatuu baatti. Sababa fakkeenyaaf sareen tun sareerra of kaahee Rabbi dagatee hattuu wanni dhoorge saree jedhe. Sila akkam jechuu qaba? Rabbitu saree sababa godhee hattuu deebise jechuu qaba. Sababa malee ka hattuu deebisu maa inni? Maali? Rabbi deebisa. Fakkeenyaaf shifeerota doonii galaan gubbaa yaa'an. Nam markab gubba deemu yeroo hedduu Rabbiin fakkeenya yoo kaa'u, dambaliin bishaanii yoo ol ka'u, دعوا الله مخلصين له الدين, Rabbiin qulqulleessanii yaa Rabbi waatu nu baaste si gabbarra, si tokkochoomsina jedhanii Rabbi tawassul ta'anii Rabbiin kadhatan. Yoo ammoo badheetti isaan baasnu إذا هم يشركون, achumatti shirkii godhanii jedha. Bishaan keessatti Rabbiin kadhatan. Alatti immoo shifeerticha colle, shifeertichatti ajaa'iba, Rabbi dagatanii baafama achi keessaa bahan shifeerir kaan. Wanni akkanaa kun waan shirkiiti. Lammaffaan waan namni gocha ufiitiin godhu. Gochi maal qabata? Salaata qabata. Salaanni ati gootu qaama keetiin gochaan argamsiisteeti salaatta. Xawaafni gochaan. Sa'yiin beyna safaa wal marwaa gochaan. Wantoota hedduu ka gochaan godhuu dandeettu. Yoo salaat nam dhibii salaatte Rabbi dhiistee. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin. Salaatii kiyyalleen, gorraasuun tiyyalleen, jiruun tiyyaa fi duuti tiyyalleen Rabbi tokkichi laman taane ta'uu qabdi jechuu qaba namni Rabbitti amane. Salaata naman na argaaf yoo salaate Rabbiif dhiisee yoo nama argu salaata tolchee bareechee xumaaniina salaata. Yoo namni hin jirre ammoo akkuma lukkuu daddafee salaatee ba'a. Kunin mallattoo munaafiqarraayi. Na argisiifannaan dhageessifachuun shirki xixiqqoo. Waan sila gochaan gootullee shirkii irraa eegi. Sadaffaa. Ibaadaa ati qalbiin gootu. Qalbiin amiira loltuu qaamaati. Wanni hundi hogganaa qaba. Hogganaan qaama ilma namaa qalbiidha. Yoo qalbiin tolte qaamni ni tola. Yoo qalbiin badde qaamni ni bada. Qalbiin amiira. Qaamni namaa isa duuban hogganama. Alaa inna fil jasadi mudgha. Qaama ilma namaa kana kutaa foonii wahiitu jira jedha sayyidni khalqii alayhi salaatu wassalaam. Kutaan foonii kun yoo tole yoo bareede qaamni namaa hundi waliin bareedaaya. Kutaan foonii kun yoo fokkaate yoo bade qaamni namaa kun hundi waliin bada. Alaa wahiya alqalb. Isiin qalbii jedhan. Qalbiin waan hedduuf jalatti hammata. Taqwaan sodaan Rabbii qalbii. Ikhlaasii qalbii. Khushuuni qalbii. Khuduu'a qalbii. Dhulli qalbii. Inkisaara qalbii. Mahabbaa qalbii. Inaabaa qalbii. Rajaa qalbii. Tawakkula qalbii. Wantoota hedduutu qalbiirra rarra. Qalbii namaa kana wantoota hedduutu irratti rarra. Namni fuula bareeduun qalbii dhukkubsattu waliin akka qabrii majuusaati. Jamaalul wajhi ma'a qubhi nufuusi ka qindiilin alal qabril majuus. Fakkeenyaaf ummata majuusaa ummati ibiddi gabbaru yoo du'e nami majuusaa.